my wife from Pakistan. My wife from Pakistan. I'm from Ethiopia in Addis Ababa. You Addis Ababa? Yeah. Me? Mal jechul me? Damn you well. Ati Oromo Amal. Akana gota. Eesatti na beekta Oromoo Arabuffaa si qabeera. Maal taatee Arabuffaa si qabeera. Afaan Oromoo maal dubbatta baay'ee. Habibi come to Addis Ababa. Addis Ababa jettika kaleessa dhufte salphaatti dhufe seete warri waa dagatee Addis Ababa 4 kilo jetti kaleessa dhufte Addis Ababa 4 kilo Addis Ababa dhufuuf ijooko Addis Ababa yeroo ufu amma boole airportitti aanneetu simannamu akkam qoona himari'an soddaadhaan tiire amma life isaanii yeroo argan warreechuudha maal dhuseetanii intalli keenya intalla baabalu lakkee qadura olla xagaanti gawa waan akkasii ko nama ormaatu dura dhaga intalla baabalu faao faranjitti herumte faranji intalla baabalu faa tokko faranjitti herumte kuno tottooki irratti argine eje faranjitti herumte isheen eebba haadha ishii qabdi eebba baash isheen duruma biyyattuu isheen innaa barattuun beekna mucattiin eebba haadha ishii fi eebba baashii qabdi isheen mucaan sun jechuudha. Nagaan sinii baatoo kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqaa ta'u akkam isin nagaadha jirtu fayyaa keessanii ijoolleen hunduu nagaadha aannan dhugumti ijoolleen keessan hanku aannan isin dhugu biddeen isin nyaatu egaa gara hamiitti deemna jechuudha gara viidiyootti deemna. Intala baabaluu tokko faranjitti heerumteedhaan har'aa kunoo nunoo TikTok irratti argine jedhanii tosaan odeessanii immoo dubartoota lama duuba toon deemu warra gabaan guddaadha gabaadhaa togalluuti isaanii haasa'aa deemuun arge akkamitti ilma koo tokko natti agarsiisee kunoo kuni intala bobeeluu miti iyyuu warra ganda keenyaa jedhaniitu isaan haasa'anii nagahe kaanis na dhagahe anuma gochuu hin danda'u jechuudha faranjitti heerumteedhaanii intala bobeeluu faranji ay Paakistaniin ishuma bira taa'ee niitii Paakistaniidhaan qabadhe amma immoo Addis Ababaadhaan fuudhee Addis Ababaa immoo dhufa Addis Ababaa dhufa jechuudha niitii lama fuudheetii jira jechuudha gara fuulduraatti immoo Addis Ababaa dhufa jechuudha isheefaan kanaaf amma isinis maal gochuu qabdu faranjitti heerumuu qabdu maqaa warra keessanii sirreessuudhaaf maqaa keessan obsisuudhaaf faranjii akka ishiitti heerumuu qabdu jechuudha. Akkana dhuga warri keenya hin beekan mitiire faranjiitti heerumte isheenoo faranjiitti heerumte baga ta'eef biyya kanaa maal gootti jedhu kan hin beekan akka inni taaptaa godhetti guutee boodammoo mucaan kan Itoophiyaati dhuga silaa dhiira Itoophiyaa kana biyya Arabaa kana dhugaa dhiira Itoophiyaa garuu biyya Arabaa keessatti dhugaa dhiira Itoophiyaa eenyutu beeka. Alabbaa barbaadeetti guuteennaaf iddoo dhiiruma Itoophiyaa himatti gaa dhiira Itoophiyaa maal yookaan Paakistaanii yookaan maqaan isaa maal jedhamu Paakistaanii Bangaali wayne I love Bangaali dheedaa tokkoffaa soddaan keenya Bangaaliidha kan nutti aanuyyuu firri keenya tokkoffaan Bangaali koo kan Bangaali ta'es yookaan Hindii ta'es eenyu beekame garuu gaafa inni itti guutee xaal godhee bira darbu ijoollee Itoophiyaati gaa dhiira Itoophiyaa maqaa bada dhiira Itoophiyaati matama asitti dhugaa dhiira Itoophiyaa eenyutu dubbatee beekame irraa yoo dubbanne dhiirri Itoophiyaa nu barbaachisan dhiirri barii baay'ee nu barbaachisa dhiirri biyya eega dhiirri daangaa eega dhiirri jiraachuu qabachuudha kanaaf yeroo baay'ee jechuudha shamarran keenya biyya sanummoo amma laayifii kana dhufuun maali barbaachise reesh eenyuun gojomaasisuuf kan jala deemee gaama komantii tokko faannaa ilaaltan inni kan uzubilaa innaa lillaa warri jedhanii jibbanii jechuudha
warri jibbanidha isaan warri intini qaban warri akkasuma shoggoratan immoo tokko immoo bagatti cabsite baga dhiira biyya keenyaarra moo baga sii taanan warra jedhan isaan kun duubaa waan ta'e jira jechuudha ammumayyuu waan connect ta'ee jira jaran amaniidha amma dhiira biyya keenyaas haa ta'u dhiira biyya sanaas haa ta'u taargeettiin hojii dhaabbaame waan ta'eef hojii hojjechuudha namichi kunoo iddoo sanaas niitii qabaa akkuma keennis shaqaalaadha shaqaalaa dhiira shaqqalachuu deeme baay'ee karaa bira innis shaqqalachuu deemee faamilii qabaa waan baay'ee qabaa gaafa yeroon isaa ga'e innis Habibi kamtu Pakistan jetti dawwalte Pakistaanii isaa deemachuudha gate ammasitti garuu itti taphataa itti taznaannaa mootaa waan ni jedhe dhageessaniitu seet ልጅ ለወንድ ነው የተፈጠረችው ወንድ እንድዝናናበት ትራክ አለው አማርኛ ደግሞ ወንድ እንድዝናናበት ነው የተፈጠረችው ጀ ከናፉ ነምጪቲ ተዝናናአማ በቃ ሚረሳት ባፈታ ሪላክስ ይጎዳ በቃ ከበርባዴ jechuudha ሲጀመር ኢረራ ማልቱ ይረታምቲ ጋፋ ጥጊ ቀብሲሴ ሞ አይሰት ቤክቲ ላሽ jedhetu bahee qajeela yooti guuteera ta'e achi mana jaazate oromoon irratti deesse oromoo ganda ebeluuti intala warra baabeluuti intala ganda keenyaati jedhu gaafidanii dhufanii jechuudha ajjabanii fidanii dubartoonni immoo itti murteessina irraa baradhaa jedhu gaafanii takkaate maalgoon takkaate jedhu meeqa takkanatti nufemti tokko amma dhiyoo kana yeroo wayi nama meeqatti maqaadhaan nikaan hindiidhaan nikaan sudaanii tokko jedha isheen achi gee barbaadde gurbaa ijoollee keenya maqaadhaatti maaliif beektu yookaan jara sanaa ta'e hin gargaaramtu kan jara hunda dhiistee annan beeka kan maaliiti kan ilma oromooti ilma ganda keenyaati jetti jechuudha kanatti shamarranii amma ilma ganda keenyaas yoo ta'e ilma Paakistaanis yoo ta'e waan si baasu ta'uu qaba wantichi waan bu'aa si qabu waan zalaqeetaa jechuun itti fufinsa waan si milkeessu ta'uu qaba Paakistaaniinis hamma dhumaa si faana taa'ee waan ati deessu waan ati gootu achitti si faana jiraata taana yookaan si fudhatee biyya isaatti gala taana weel godha xuruudha garuu achi amma uftee laayifirra seentee faranjittee rumtee dhamtee booda immoo ba'aanutti akka taatu immoo hin barbaadu rakkina akka fiddee dhuftu hin barbaannu tokkoffaa ofii makee rakkina keessa akka galtu hin barbaannu ati nama keenya akkati hojiirraa baatee jireenyarraa baatee duubatti deebitu hin barbaannu lammata immoo ba'aa fiddee dhuftee oromoo dhaga maqaa oromoon kun itti jijjiirame xuru oromoo na gargaara maali oromoo ta'u taataaf godhaa jedhe maggaarra akkas butemoo oromoo ta'uu fi heerumii jedhamoo oromoon dugdamoo miila qabe oromoon maal godhe yeroo hundumaa oromoo yoomii firee oromoon gaafa taataabii firee oromoon gaafa miila qabuu firee sabni guddaan kun kanaan waamamuu qaba maqaan isaa xuraa'u yaa waaqati nu baase ugaan siniin jedha fataayedha maal na dhibe silaasinoo akkasiin gootan sinikoo qaxaleedha sin gobaziidha Even biyya namaa keessatti akkas ta'u miti biyya ofii keessattuu bara kana keessa bara hammaate kana keessa bara namni amanamu tokko dhabame keessa siireesii jireenya keessan irratti qofa xiyyeeffachuu qabdu wala irsa ingaleet wala hiriyaa ingaleet of bicha dhaggeeffadha of dhugaa waaqa of bicha dhaggeeffatanii jennaan nama kamittuu hirkachuu baannaan namni kamuu akkasin gargaaru obbukkeetti hin maxaattan taanaan jireenyi keessa yoomillee namaa gadi hin ta'u itti fuuftachuudha itti bartanii dhuguma isin jedha qophaa keessan hin jiraattu bakka erga jireenya keessan sirreeffattanii lafa qabachiifattanii immoo nama faana wal bartanii deessanii dhiistanii maaliif ofii keessanii of dandeessu of jiraachistu waan ta'eef bakka waan dhufu itti gaafatamummaa guutuu qabdu jechuudha bakka responsibility fudhattaniitu gara fuulduraatti adeemtu isin jedha bye